ati naaf kufte nan yaadadha. Halkan guutuu akkana hammatte, akka ati na gargaarte nan yaadadha. Yeroo ati jireenya koo oolchuuf dhuftetti, waan ani amma beeku kana yoo duraan beeka ta'e, sila kalisee harka keetti dhiisaa ture. Yesus bishaan keessatti na darbataniiru, garuu ani gonkumaa hin liqinfamne. Lakki ati yeroo hundaa yeroo eegattee dhufta. Yesus yeroo ani ibidda keessa darbu, ati
kumahin lekin fam